apa ilmu perkulturan sedang pagi ni dan kami rawat kaya sebagai pesu warban nak ada lehir orang panjang murab ada yang koneti warga bapa kaki satu di bawah kyo lima gengnya warga kaya nanti di bawah warga ruftani bagian nak ada ruftani warga kaya sebagai pesu di bawah kyo kyo berakin nani warga nama urri nama ada busy dah cek kuma. Iro wan toko, nabi wan berabisi tau. Wan ama gerak kesan yang murfu, wan tiga hari berdua kabate. Wan ama gerak kesan pun ada dua kali yang jatuh sini. Gerak kesan jatuh cara, karena ada dua kali orang agak udah wakar cara kasih sini pun makan saya pun kamu. Karena negara ada dua kali orang na, afora kesi segala ni, karena ofta segala ni siapa tau. Wakar ada lepas tu lepas. Dua bisa kali kesi pun kalu tadi dah kena berubah wakar rati, sami sakit ini, maka Yesus ini kita jiru ini. Gap isi. Kita boleh ni kau jangan ini. Dubi sekali ke aku bukan ini. Dubi aku bukan ada teh. Dubi ke kanu batu ke sesani ti umi. Amin. Apa dubi ke gara gara ini? Umi ini kalian serak wanita gara gara kisah orang orang buat cerita orang hamba tak tua uta mak aku fakih Yesus Kristus ini. Sani mormina kerja kota mana tak? Amin. Mak aku Yesus Kristus gari untuk mati kan dina tak ani ergamota amota macam orang hamota mak aku fakih Yesus Kristus ini kan caca mana takan kayu bi karorisani etafi baka isani tivi day. Amin. Gofta jalan liki harawata. Amin. Sano jatuh barba dino jat. Sano dubba jatuh barba dino dubba. Amin. Karake nukta garsi. Amin. Dubbi kesa ugata e mak aku Yesus ini gurake nyake sak albi kenyake sano bosi. Agenya lagi sisu akadem jenjo fugar gar. Amin. Oh boleh tak kau khansani mor mukar sani mor katus kian di dekik agar kesat di burasani lah, afurasani lah. Mak ayah susu Kristus ini kan cahala bani hatap. Amin. Yang ni kedua buana rau kata, mantau udah mor fina lecah sebiji kefran. Mak ayah susu ini, amin. Amin. Senai pesu. Orang senten wakil senai pesu, kerap nak sate kena, kan gatir bannu, macam apa? Pasal David, bukan nak protok, lakosa terbatai garu, tanrati iya fenu, lakosa terkuhane ama terbat. Psalms chapter 11 verse 1-7. Ano waqiyut kolu galera. Isin atamiti akka allati tuluket olbagadu ananje chulen desure kuno warri jalloni dukkana kessa warri gara kajelo tatti gadi suuf idda devistaniru iyasanis ribut kaataniru wanti garite nama hojjo tundinu hundensa yodigame namni kajelan malgochulen dare. Wakaiyo mana kurkur nama sahaja sejra, wakaiyo thesu sawakarra kaba, ija saatin ilman nama nerga, agar tunsas namota kore inilada. Wakaiyo nama kajera nama jalla sinkora, isahumna nama ratkau jalla tus garabu turan injibba. Ini berbeda beda agab bos jallo terratte herobsa. Ordisanis lensa kuba finina ada. Wakaiyo kajera dau, inni hoji kajera anjala tha. Warwang kajera ojethan pula sar gub jruet. Wakaiyo kajera dau, inni hoji kajera anjala tha. Warwang kajera ojethan pula sar guraf jruujer. Asrat kan rubatu, David. David akasmati nama sarpantur. Malafi, baru jirinya sahun rumah satu, yada wakaiyo jecha kan turut. Umurisa gutu, yada wakaiyo bakangga turut. Umurisa gutu, wakaiyo nama teh turut. Baru jirinya sahun rumah, wakaiyo thajajler. Teroda gokguru, ifa wakaiyo bukti karat curap, albi jirat curan nama berkamu turut. Nama lappe wakaiyo, nama yada wakaiyo turut. Dawid. Nama lapai sahdin, yara sahdin, wakayon gamacis turin, nama ogesa turin, nama wakayon suratu turin, nama irondma garawakayon lalu turin. David, ilal cisa garawakayot. Yang ni David kesa juru yara garir irondma, yara wakayotu sakesa bu fater,
Malifi afurukul kulut sakai sejira. Yerun duma afuruk yada afurukul kulut kesa jira. Kanafi jalunimu akasan kulkulota marasan dubat. Akuma adunya mara adunya torbat jira. Garaj ala bishantu bishani marfamte irta adunya. Galana guguddan marfamte jirti. Akuma kana kulkulun namonu waqayon duka buani yeronduma akka galana jallota marfamani jirachu. Kanafi jallon yeronduma baaye rachu biyalla fakes. Yeronduma maleegum namaka jera tiki yoto rab jerani jechisani yarisani halisani yeronduma namaka jera rafi maltaw gufuto wachu. Kiyoto barbar yeronduma qopani dem Namaka jera do bachi super barichu. Ovi dogo gorani dogo gara kesa namaka super bar. Ovi jalino jetani jalina kesa namaka super bar. Waka wan takasinur rakam. Kanafi yu. Isan rati kiyoni akka samir rati. Waka raka samir rati gar robula. Dupa sa sagale waka yu. Waka yu manakul kulumasa kesa jirait. Yomi yu, wakayo manakul kul masa ke sajir. Wakayo tesusa sa wakarara jirayet. Ije saatin ilman na manar gad. Wanto no jen, wanta ya nundum tisa pula wakayo dura jirachut. Wanto pula wakayo dura loka se tokkol lenjur. Hari nama jala rosudan denya garu pula wakayo dura ti. Wanundum tisa ifar. Wanundum tisa mullata rachut. Agar tum sa namota ko relala waqayo namako relala ribuf khale han ko waqayo ra wanta namajot dubina malle moti bina malle be waqay isunun dubatin dura wan dubachu bakka jenne be waqay labbe kenya kesatle wa yarub jenne le be wan dubbanu chalayu wa yarub jenne le waqayo be malu waqon no wanta tef inni waqon dumarande wanta tef Waka barabara, waka hundu marando, waka angoka puwanta teef. Waka yeyena, namaka jela, namajallas inkora. Esa umna namaratka ujala tusi, garaha kutur anjibbae. Umna namaratka unjira chura. Barasyan, umna namaratka uni, barat baayate ram. Umna namaratka u. Waqayyo garu sakkasii keessan jira. Humnaan namarratti ka'u keessa waaqayyoon jiru. Inni barbadaa biddaa dhagaa boboosi jalloota irratti roobsa. Jallaan akkana jallina isaatti tufu waaqayyoon barbaadu. Jallaani waaqayyo maaliifi namootaafi umurii kenne akka namni qalbii jijjiratuuf. Umurii keenya waaqayyo maaliif nuu dabale akka hun qalbii jijjiirannuuf jedheeti. Angkara kan apa waka yo akau ni jalan rati gara jalan tak kerja belum itu. Kajalan rati gara kajalan tak kerja belum berwarna waka yo malay jalan rati akak jalan aku cut akak kerja belum waka yo empat ratus cukup. Waka yo kalau waka yo waka rara kau besok anda tiap arara sana untuk kerja susu jerit. Arara sana untuk kerja susu sama akau cuci buda belum itu. Ayahnya waka yo bayar cuci cuci buna kan dibayar tuh itu. Garu cubu ke nyara deh bini, kalbi jiran ne garu waqay thakah deh bunuf. Waqay arara ka besa yo teh yum, gawat cikhe garu cemara. Gawat cikhe namon ni le dua orang barang le dua orang kacu isun dandu khane senem. Gawu waqay yo deh khamsat ke ecur. Waqay yo abidat abu garu rejar sakale waqay yo. Waqay orang masuk kore, namai fadhe jan nasar bamit. Wako nama gargar, hundu makinnya gargar wakai. Yerundu ma agaba bos jalan terasin robser. Kori sains kelian sabuba fininer. Kori jalan tay yerundu ma kori garim itu wakai buketi. Kori jalan ni wakai yer rakabani wakai buketi kau wang garim itu. Gawa wakai oke. Gawa wakai perdi rafke.
jallota abdu fatun ten waqo jallota ratru fachur gafo waqo firdi dafkaw waqayyo jallota abdu fatun ten jallota ratru qajelota finnufa jallota rat garunnu fachur waqay malif waqay waqadu gada waqadu gat faraduda yesus goftan farbarat malje waqo qajelada Wako kajela thana unis kajela thau ka barba nacchur. Wako kajela wanta the fi nuthis hundum thike nyakka kajelo thana barba re wakai. Dubbiar raba ke nyan yada gara ke nyan halunduman akka kajela thana wakai yom fe nacchur. Malifi wakai yo waka kajelo thana wanta the fi. Inno ji kajela anjala thana wakai runduma ji kajela. Luis wajib kajera jalan cukup nacu. Wajib kajera jalan tawakai. Waruang kajera objeta ni pula sar gub jurel. Malivi, waru wang kajera objeta ni pula wakaiyo har gub jurel. Pula wakaiyo warargani, wanra wajib kajera objecu dandan dua. Waru wajib kajera objeta tu pula wakaiyo argecu. Pula wakai orang gurafi, yeron dua haji kajerau jatuh kumnacur. Dubanna raba kenyan, yada gara kenyan, haji kenyan dua, ajeruman debu kumnacur. Haji kajera, haji kajera man nama kora, akanamni pula wakai orang guna nama kora cur. Akanamni pula wakai orang rati leyo malen, naman nama leyo malen akanamni abatuk kora cur. Aku garan nato, boleh tingkah itu. Ayo lebih sahdi, ulfin apa tu? Amin. Ayo gari. Amin. Ayo gari ada. Uya gerat situ, pak anak tidak ada. Ayo ayo lah. Ayo gari wanita tadi, garu mana mati? Ayo biar lepas kan kesa. Ayo kerja segala ayo tu. Ayo mana mana? Biar lepas aku wang gari mati. Ayo mit amin. Ijam bawa tak jeda. Ayo samit amir gemo. Ijam bawa tu jeda. Akka kan mati ni, ijabul ani bila bapa mak pamit jadi orang ni jauh bapa cuma mo, warga yang segi sahing kau segala warga yang mati ram, ijabul bapa cuma ni nyut je. Kan kau je, kau warga yang je. Bakal dia ni nora, umar marfan dapat tu cura, bakal dia ijabul je, bakal ijabul bapa cuma kau warga yang je cura. Karena gaji walau ragai nana malah tu dan warga yang sari, jadi aku tak kau gaji nama ratu ikan nuti. Jalur tadi nak hujan tanya, segala uang yang jalur tadi ah ini nak fina, kita sah sah ui berbadi nak je. Pakainya roti, mari fira buang jalur tadi aku maju jira, buang kajer tadi aku maju jira. Kuni, sami fi dacit walim fakat wujud, pala rajo, karena garu hujat cura fi itu kafunu biwa kayoti, hamar rakaf ganu biwa kayoti. Garu yang muni wangeliknya akasun jero biwa kayu ni nuflah kami akasun jero bila bahamal jatilah tu jadi aku ratilah ni nuyuni biar na wanita ni jadi macam maaf mira macam tak kasih kodi di kasih di japa perlu ketika umu kayu ni kita engkau dah super engkau dah sujud di rejra hati hati umu kiri bapa tu jadi kati nu bapa nu no jeta yo bapa tu nanti ni kati bapa tu yo bapa tu berpandu tu no tu kota garu kayu kati gudja bahasa itu. Balansi kan yang kita curi warga yang kita robasus. Karena ketuan tu ni wajanu, yero jawabanus, yero jangan bahasa jenis genus balansi ni. Karena mati tu warga yang keruan tu masa jalinan ergejere, jalinan warga yang berbuat. Kajelinan ergejere, kajelinan itu dua berbuat curi warga. Nama kajelah fakak kajelum masa tu jisa kena, sekajelah fakak kajelum masa tama sekali warga yang lepak ayat curi. Kelensa atami tu akak gerak kajelum ta. Ufu, yakin kalensa kami tidak jadi lontar kerfu lupat aja itu. Ama siapa tak kotor ko? Umma. Kalensa umma makuri. Ekam satu usaha ni beb. Namu malam ada sah di umma tadi. Kalensa kasih jalan bah. Karena kurang ta. Yahuna kasih. Jia kasih jadi lepak kawat. Keroran. Balik. Mewan tak kerana nuti fitur rati. Ujia kasih radebu kamna. Ini paman gafat cuk kamna. Wah kayu serbesuran dah. Warna jadi tiada nami beb. Jadi cakap kasih jiran itu malam ko paper. Namun orang garu juga curam malam kopesu garu isah jalabau malam kopes. Wanita warga juga jalabau garu India dah amoi curam. Kalensa gua akan ibu serupa tak.
qilleensa gubaan attamu. Fakkeenyaaf yeroo tokko tokko uumamuma keetu naannoo isaati maaloo isaati jenna malee maaliif akka inni dhufee yoo waaqayyootiin achollee beena mi gaafatu hin jiru jechuudha. Waanta dhufe sanaa fi mala qopheeffachuuf of fiigee gadi fiigalame jechuudha. Waaqayyo garuu yeroo kamillee waan namaa jalaa oolu maal akka goonu barbaade jechuudha waan gaarii akka goonu. Ani maa jechuudha bittu karaa biraadha. An lafa gaarii jira malee lafa waan ammaa hin jiru. Waan ammaa nama hojjeteef immoo gatii isaas akkasiin kennaa fi dhagaa guba dhagaa akka dhagaa akka dhagaallee dhagaa abiddaa akka roobsuu danda'u akka irra buusuu danda'u dubbate jechuudha. Hojii jal'inaa irratti. Amma si'a tokko tokko wanti qajeelaa namni qajeelaan hojjete namootuma qajeelina hin qabneef illee bu'aa ta'a. Namni qajeelaan tokko yoo diida tokko keessa yookiin ganda tokko keessa jiraate bu'aa ta'a eebba ta'a. Garuu naannoo jalloonni baay'atan namni qajeelaan tokko akka hin teenyeef akkuma madaawwiit dubbate xiyya isaanii qarataniiti bal'eessuudhaaf qopheeffatanii taa'u jechuudha. Nama boorisaaniif dawoo ta'u waraananiiti of biraa adeemsisu barbaadu jechuudha. Maaliif hojii jallinaati hojii dukkanaat kan isaan hojjetan wanta ta'ee fi hin barbaadan jechuudha. Kana godhaa jedhee yeroo inni hojii qajeelummaatti immoo faallaara wanta ta'ee fi hojiin isaanii jallaa wanta ta'ee fi hojii qalii jennaan dhagahu hin barbaadan. Sagalee Waaqayyoo garuu faallaa kan dubbatu namni qajeelaa duwwaa takka ta'ee kan Waaqayyoon arguu danda'u. Gara tulluutti achi ol baqadhu naan jedhu jedhee daawwiti. Gara tulluutti achi ol baqadhu naan jedhu. Kan baqachuun irra jiraatu warra hojii jallinaa hojjetantu baqachuutu irra jiraatu sila. Maaliif baqadhu jedhu wanti isaan hojjetaa jiran hojii jallinaati. Inni hojjetu hojii Waaqayyootti toludha. Namni hojii Waaqayyootti tolu hojjetu biyya lafaa kana keessatti illee jaalala hin fudhatama hin qabu. Guftaa Yesuusiin iyyuu qoraa turan gaafa gaaffii tokko tokko kaasanii gaaffii isaaniif deebii argachuuf itoo hin taane qoruuf jedhaniiti jedha sagalee Waaqayyoo yeroo dubbatu. Kanammoo kan isaan jedhan maa inni qoruuf jedhaniiti. Waama tokko tokko yeroo gaggaafatanii wallaalummaa isaanii keessaa bahanii gara beekumsaatti darbuuf itoo hin ta'in qoruuf jedhaniiti jedha. Kanaaf warra nama qajeelaa qoruudhaaf wanti hin godhamne wanti hin dubbatamne wanti hin hojjetamne hin jiru jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa warri jallootaadhaa dukkana keessa taa'anii xiyya isaanii qaratan nama qajeelaa waraanuu barbaadu jechuudha. Sagalee Waaqayyoo maal jedhaa namni jallaa nama qajeelaa ajjeesuudhaaf jedhee riphee eeggataa jedha. Waaqayyoo immoo tasuma ittiin kennu jedha. Asuma abbaa faarsaa kanatti dubbata jechuudha. Tasuma ittiin kennu jedha. Nama jallaatti lubbuu qajeelaa dabarsee itti laatu jedha. Galanni Waaqayyoo qaxxamu. Har'a waan qajeelaaf jettee kan ari'atamaa jirtu kan jibbamaa jirtu baqadhu deemtiidha kana. Iddoon kun kan keemin jedhan kan ta'an achumatti qajeelummaa kee qabadhu dhaabattu lafa qajeelinaa waaqayyo jira qaabaqaa kee yookiin immoo abukaatoo ta'e kan si bukkee dhaabbatu waaqayyoodha. Burqaan qajeelummaa burqaan qajeelinaa waaqayyo sababa ta'ee fi iddoo keetu gadi hin dhiisin gaarummaa waaqayyoo eeggata waaqayyo hin dhufa. Sagaleen waaqayyo maal dubbatee jira nama qajeelaadhaan maal takka godhamu dubbatee jira namni jallaan immoo qilleensa gubaa takkatti dhufu dubbata akka bokkaatti akkatti roobu dubbata kiyyoo. Akka qabaman dubbata kiyyoo har'a siif kaa'an keessa bor waan galaniif callumanii dhaabadhuudhaati. Calluman Museen faa callumanii dhaabbatan kan nama dhibachuu kooti. Museen faa callumanaa dhaabbadhaatti hin jedheen callumanaa dhaabbadhaatti Museen sama sanaa irratti dubbate jechuudha. Isaan booda hundi isaan callumanii dhaabbatanii maa inni Waaqayyoo Museetti dubbatee galaanni hin hirame isaanii lafa gogaa irra ce'anii warri diinota isaaniitti seenanii galaanichumaan dhumanii jechuudha yookiin ittiin haramanii jechuudha. Akkuma saba Israa'el waan ce'an itti fakkaate si'a tokko tokko diinni keessi duukaa waan tarkaanfateef na duukaa ce'e jettee eegin waan si duukaa hin ce'eef humna kee hin fixin waan si biraa hambisu qaba waaqayyo si duukaa akka inni ce'u kan fakkaatu si duukaa fiigaa jira taa'ee wana si wajjiniin dorgomaa jira taa'ee wana dorgommiin maalisa tokko tokkoon yookiin innis tokkoffaa ba'ee innis tokkoffaa baata ta'a tokko jechuu duwwaa miti dubbiin amma dhibbaatti adeema dhibba gahuu kee sagaltamii sagalirraa iyyuu kanaan dhibbatti ce'uun jira jechuudha. Kanaafi na duukaa deemaa jira ammayyuu garagalee laalaan jira anumaa wajjin jira jettee iyyaadiin waaqayyo lafa dha'eetti jallina jalloota si biraa hambisu ni qaba jechuudha. Dhaabbachuu lafa dhaabattetti lafa waaqayyo si qaayetti amanamummaan dhaabbachuu kan kootiif kan keeti jechuudha. Dubbiin waaqayyo akka dubbatutti qajeelinni kan eenyuuti kan isaati. Warra qajeelaadhaaf warra jallootaaf waaqayyo waan kaa'e qaba jira jechuudha. Kanaafi xoofoon kee rakkina jedhaniitti itti dubbatu jechuudha. Nama qajeelaa nama waaqayyoon eeggatu. Inni garuu xoofoonsaa waan gaarii waaqayyo biraa akka ta'e eeggateeti waan hundumaarraa of qusata jiru. Daawwitiin dhahuu iddoo tokko ta'uu maalif asitti fakkaata. Calluma dheetanii arraba koo akka nama arrabi isaan dubbanneen ta'ee jedhe iddoo tokkotti jechuudha. Sodaa waaqayyoof jedheen jedhee calluma hin jedhee isaan garuu callee lubbichiisu turan jechuudha. Waaqayyo warra isa eeggatanii wajjin jira. Teessoon isaa isa waaqarra jedhe.
kanafi ergi teson sa waqayyo waqarata e wanundu masa arga jira e iji sa wanundu masa qore ila jallota si qajallota si qore ila alaje kanafu bolota ko waqayyo qore ila ala rakkama dirbata jibto ke rakkama ojeta jirutti miti beza waqayyo qore no ila buya buya ti goftani qore no ila alaje fula waqayyo rawani ro katanto ko yinjiru e oje kenyen qore no ila waqayyo mana mara gari dasi gatinu gennuti jira gati kenya gachu afgaru lafa waqayyo tulwar baru abachu tulwar jira waqayyo sina ibisu saati dan kan kabe kan den dan bi pomne yekar adan ratin amna waqayyo gudise sina ibisu gbi kana waqayyo nu fa ibisu warra wan qajela wajetani do qajela abatani waqayyo dan waqayyo wan tulwar baru gara waqayyo chipseni arga man katan waqayyo nu na gargar waqayyo sina na gargaru wiya bramo le devnuti Serata, wakai senai besu, ayah nasa segari gue, unang gue wakai yang unang gue tuh, ya bifama.